Hey, hey! Wal dhageenya? Goobas kiyya mooti, galatoomi, galatoomi, galatoomi jedhiin. Taakka qixaatii tokkoffaa ol kaatee sanuuf. Dhageesse? Nama galata namaa deebisetu. Dhagayaarta qixaatii sii kennaa? Mucaa goobas ka giiftii naa kennaa ture san, ka si na injifachiise san. Dhageesse? Akkaan jeeti. Goobas Xaayir. Goobas Xaayir mootii baay'ee takka galatoomii. Akkaan jeeti. Jettaan si'a sadi. Taakka. Haa? Akkaan jedhe. Maayil. Marjab rafaa jirti rabba shuuti irraa booyaadha. Kana oofta wallaahi walaa kabaju. Wallaahi akkasi nageetti bakka isin rafaa jirti mana kan jirti na Walaa dhagee. kabajnu. Wallaahi walaa kabajnu lubbuyyee. Ni lolti amana siin beektu ati. Maaliin? Sila osoo namni rafuu akkam liifii seenee mataa namaa gubbaa haasa'u. Hey! Kasongooyee kottas deebi. Qalli akkanaa kanan ta'u wallaahi lazim. Maa? Mariyam itti bilbila daarekti Mariyamin teetti sa'aatii kana hin rafne taak. Na dhagaya seerre. Kottu adabbii fudhadhu. Adabbii fudhadhu. Adabbii seera seera. Dawwal ilaali fiidoo ciisaa jirti silkuu si jalaan kaastu. Sila maal hojjaa? Maal jechuun ana maaltu na gahee Mariyam raftee jirti ati amman taa'aa jirta. Haga amma Mariyam hin amma agarte qaxxaamnaan. Qaaxa rafte beekta amma ka'uu yaaddii. Kai amma waan siin jedhe godhe. Ka'uu yaaddii minaamin minaamin yeellam. An kaleessa adabbii na adabnaan si adabamemi. Walaa kabajnu laal anaaf ati adda. Walaa kabajnu. Adabbiin adabbiidha. Serious. Bara si adabama gini si rafaa jirti deemati gada Serious. dadhabdee Serious. No. No. Biyya Arabaati sa'aatii fedhan rafan. No. Amma sanii waliin qabsiisin. Qaxxaamii deemi. Yoo barbaadde. Wal dhageenya? Tokko ol kaatee. Ha? Dhageessa? Goobas Xaayir mootii galatoomi. Galata siin mala. Goobas Xaayir mootii galatoomi galata siin mala. Na injifachiisu na injifatamuu kootiif sababa ta'uu keetiif galatoomi jettaan si'a sadii. Mucaa giiftii naa kenne san. Dhageessee? Laal irra sii deebi'a. Goobas Xaayir na injifachiisuu keetiif galatoomi galata guddaa qabda. Nama na injife nama na injifise nama ana moosise. Laal adabbiidha kun adabbiidha waan jedhe jedhame keessaa malakatu. Abadan numaan. Waan jedhe tokko isa lammaffaa qaariyaa kaleessa na nyaachise san fiddee dhufte. Wallaahi hin jirtu qaariyaan mana kana. Godhe na dhagahi na dhageeffadhu. Kirkiriin hin jirutti mana shamaraa keessaa qaaraan dhabamtee amma kiyya keessa iyyuu hin jiraatu. Anaa dalagaan gizee faxaraa fi kana wallaahi hin jiru nagaa. Walaa qabannu faxaraaf kana daladdaa inshaallah amma gaafiyan sin jedhu. Sadaffaa abdii culullee bada bukoo aburdaallaa lixii Wallaahi hin jiru. jettaan. Bak tanniin sadeen keessaa hayya hayyaakumullah khairan. Bakka laal maaliif maal jette? Tokko dhagayaarta eenyu maqaan isaa na jalaa bade fooloon godhannee booyi fooloo godha. Intina naa barreessaa mucaa giiftii naa kennisa. Naa barreessaa us qixaatiin qixaatiin. Wallaahi Gobaz Gobaz Xaayir laal laal Gobaz Xaayir mootii galatoomina injifachiisuu akkaan injifatamu gochuu keetiif. Takka si'a sadii. Goobaz mootii galatoomii akkaan injifatamu gochuu keetiif si'a sadii. Bakka sambichiin jedhumate. Mootii biraan hanqistu beeti dhaabattee. Dhaabadhuuti. Mangisti jedhiin mangisti jedhiin mootii hin ta'u. Goobaz mangisti jedhiin ka'ii dhaabadhuuti. Dhageesse? Hey, hey, wal dhageenya? Qoy moobilaa didee. Moobilli wayiitu hin dinne as garagari. Wallaahi sitti mee jiraan. Siireesiidha kun. Wallaahi moobilaa didee. Siireesii hin dinne moobilli si dhagaan jiru an. Ila didee jira laafii dositti. Warabbal baatee jennaan wallaahi hin beektaami. Wallaahi baatee jennaan si as qayyama. Nas Qalbiin qayyame. qalbii. Moobilli gisee Ah? didee kan godhaan. Laafa waan irra fidu jiru. Haaya. Maaltu irra fida gattaa'ee adabadhuuti. Siin adabamta moo hin adabamtu? Sila moobila waa irra dhufu jira aan argu ijaan akkami jiraan. Adabadhu taa'i. Adabadhu taa'ee adabami. Maalumaaf hin kaasa sahaara fuduraanu. Akkami. Hey, wanni kaasteef siitu beeka. Ila didee jira moobilli wallaahi laazim deem irraa bahi. Dhagayaartaa? Adabami waan siin jedhu. Moobilli maaltu irra dhufu jira gaayis. Arafaat. Walaa kabaynu. Hee! Maal goote niitoorkii? Irraa baate isa. Wallaahi nas qayyamu. Wallaahi si as qayyamu. Irraan bahe. Hin baane si as qayyama. Hin beektaa si as qayyamu jechaan? As qayyamuun maali afaan Oromootti? Si mufachiisaan. Namuu fachiisa qaabaleessa Adabamu sima maali? qabsiitaa gisee moobilli na dire karoo. Gattaa'i moobilli maal si dide? Buko. Taa'i. Bukoon si. Eshi taa'i. Taa'i. Aburdalla. Abdiin jedhee jedhee bara anchi maal anaan jettu kun? Kunatu. Amma adabame achi taa'iiti gad taa'iiti. Sila moobilli dide walaa kabaju. Eshi bay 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 baasi liivii achiin tuqii bay. Lamuu geemii taphannaa maalii maalishoo midirishoo jettee ila ajajan fudhattuumi ajajan gootuumi. Wallaahi irraa baate isaa. Bahuuf deemti. Inni as qayyamaan amma na aarsiteerti. Kabajaa diddee walaa kabajnuu diddeerti isiin. Muudii natti qabatti. Si kabalchiisa waaqaa si kabalchiisa qoy lubbuyyee. Hirriba keessaa na kaastee. Si jala aare wallaahi maaliif aartan? Waa'een isii fi dhiisaa isin isii anaaf dhisii aarii hin qabu kun aarii hin qabu. Injifatamuu kana shinfatii itti fakkaata isiin hin dandeessu. Alaamaan isii injifatuma. Haa deebi'uu baadhu as jala jirta. Deebitee adabbii an si adabu adabamuu baadhu. Wal beenna ammaa achi anaafati. Inshallah. Deebi'ii koottuu adabamuu baadhu. Na dhagaa jirta laal si argeera. Abdii waliin haasaa artichi. Abdii ergaa raawwai. Waan ani sii qaxxa'u naa barreessaa as jalatti. Qaaraa nyaachisa. Qaaraa. Qaaraa qalee na nyaachisa sin nyaachisa. Hin adabuyyuu jecha. Qaaraa nyaachisa. Macarrashaan kiyyaaf kee har'a laal. As jala jirta si argeera. Seenii adabbii na adabde fudhadhu. Hoo. Adabbii na adabde fudhadhu. Adabame kottuti. Ergi Joos. Kan biraa maa ergan? Abdii! Itti bilbili hoolaa. Arafaatti bilbili. Itti. Itti bilbili, amma kana haa dhuftu live. Haa adabamtu. Adda immoo heddii galchi. Jaalattee adabamti inshaallah. Deem fidi. Ha? Deem karaa fidi. Wallahi hin jirtu fedhi. Deem ka'ii karaa fidi. Marja walaa kabajnu, wallahi hin jirtu. Ka'ii karaa fidi. Yaa Rabbi, yaa wallahi lazim nyaadhaan. Adabbii qaaraa na nyaachisteemi, harki harka dhiqaa. Ka'ii karaa fidi. Lubbuyyee anam. Abbaa wama facaafate haamata. Qaaraa fidi. Lubbuyyee fatii xiyya. Walaa qaban lubbiyyee, wanni jettee na sheshiltu wayitu hin jiru. Lubbuyyee guys. Achee achee. Ha? Wanna. Wanna wali. Hayyee. Maal itti kennan? Wallaahi qaaraa wanni itti kennitanii hin beekamaan. Kuni maa bilbila namichi? Adnaan. Maal appillee? Hayyee lubbuyyee. Inyaadha inyaadha. Goobaz. Biroo kiyya qaali naa galatoom. Mee kootaaf akkana si qitaa, wanni kolfiteef shira qabdaa keessaa. Aa, shiran qabu qoy. Qaccee lubbuyyee, qaccee nyaadhu haa. Of sobaa jirta moo amma ana sobaa jirta qoy? Yoom sobee? Sobuun tun akkam? Ana gowwoomsuu jirta moo of gowwoomsaa jirta? Oi. Maali kun? Boloqqee fiddee dhufti isatti qaaraa jennaan. Kana ooftaam. Faatii homaa qaaraan beeku jetteeti. Wallah naqanyas. Ma guyyaa Bira. Yalla. Yalla, qaaraa fuudhi kottu. Adabbiin goota ajaja dhageetta. Kuna. Kana oofta. Bishaan. Deem qaaraa fuudhi. Wallahi marji walaa kabanyu. Silatti godhan gara maan tana, wallahi hin jirtuchi. Hin nyaattan inshaallah. Kakalee sana guddetti. Wallahi. Dhumte ammaa yaada ganamaan tana itti godhee hin jirtu. Naante waan biraa maal adabu? Eh, dhume ah nice. Wallahi dhumteetti waan biraa fidina adabi qacee nama guddi, wallahi nyaadhu. Hai. Nyaadhu, an maal nyaadhe kaleessa? Ajaja gootaati qoy, ajaja gootaa qoy. Goota moo hin goota? Ajajaan goota moo hin gootati? Qacee itti hin jirtu antu cira egaa ganamaan tanaa. Ati ajajaan goota moo hin gootu? Waan si ajaja. Hin godhu. Okkoo maarree maaf kaatee qaaraan nyaattu ture? Ana maana nyaachiste kaleessa? Kunoo hin nyaadhesh. Qaaraadha kuni. Osoo li'aanna sobdii wanniidhaan kana maali maqaan isaa? Shunkurtii nyaachiste. Shunkurtii fidi. Bakka shunkurtii nyaadda. Kai, shunkurtii wayituu nyaattuti. Qaaraa fidi. Abdi, nakko fattee Abdi. Abdii arrabsi. Bukoo. Lixii. Qaccee nyaadhu waa. Ee, Abdii arrabsi. Wallahi hin arrabsu Abdi. Abadan numaa hin arrabse. Qaccee nyaadhu. Ajaja fudhadhu. Sila walaa kabajnu, namni waanuma takka namaan jiru waan dhibbatti. Walaa kabajnu, takka takka ka fedhe adabuu danda'a. Qaccee qaccee fuudhi. Sila fati itti fixe haa hin jiru ganamaa kana fatara goone. Ha? Baqa shunkurtii nyaadha. Shunkurtii wayiitu nyaatin deem ofin of qaxxaa taana si qaxxaa. Inshaallah. Ati hin jenne amma shunkurtii? Lakki hin jenne an wayiitu shunkurtiin. Ha? Hmm? Kaayi lafa. Wallahi hin nyaadha. Qixaanni qixaadha. Nyaadhu garaa keetiif nyaatta maaltu na gashe an sin ajajne. Nyaachuu yoo si barbaachise nyaadhu. Ana maaltu na gashe. Adabbiin kiyya kophaa jira. Daabboo. Fati waan biraa na qixaatu lubbiyyee. Asin mararuu na gubbi. An si mararuu kaleessa yoo caalaan na gubbistu akkasitti. Eh? Ila fati dila kana garaa na jabaataa lubbiyyee. An kalee si mararuu yeroo qaaraa akkasii na gubdu. Na marati. Ha? Na marati. Maarree atillee na mararta osuma na marartu nyaadhu. Idarra naa tarii lubbuu. Osuma na marartu nyaadhu. Anallee na mararta nyaadhu. Dhukkoo si marare yoo na dhiistu. Okkoo yoo si marare ati kaleessa yoo na dhiiste hoo. Akkaan jedhe. Akkaan jee. Dubbiyyee. Wayyee. Dubbiyyee. Wayyee. Akkaan jedhe. Ha? Araf nu. Kana oofte. Maal jechuun? Dubbiyyee. Wayyee. Bareeda. Ha. Dubbiyyee baddee bar. Hin banne hin jira akkamati? Nagee. Fayyaan akkam? Bareeddu. Nyaata. Jira. Kana oofta. Garaa kiyya. Oko. Duuda koo. Wayyee. Ija koo. Wayyee. Kalee koo. Wayyee. Ani isin mara rufatee kiyya guys. Maal jechuun? Ani lubbiyyee dhaabatu. Ukkoo maarree lubbiyyeessi argaa jira. Akkamati nagaami? Nagee waqaa akkamati siin badde. Hin banne wallaahi hin jira. Dalagaa akkam? Dalagaan obbosta bareedduu nageenyi salaam. Bareeda nageenya na biraa. Si biraa akkam? Wallahi qabban. Fayyaan. Alhamdulillah. Jiruuf jireenyi. Alhamdulillah. Dubaay si diimessite akkam? Akkasiin. Ee wallaahi. Yaa sila amma gisee duufaa taa'e maashaallaan. Ibidda Ee maashaa. Maashaallah diimatte ammayyuu. Ibidda haa silaa nama gisee hedduu amma kana faa taa'e. Ee gaamaarree akkanatti amma silaaleetu bar waan biraa fakkaataa jirta akka malee. Akkasii migaa. Kamati? Sila hin badde. Jira wallaahi hin banne. Yaadee kabadaa. Kabadaan illee hin banne bar dalagama biizii nu godhe. Taatis haa si yaadaa. Maayet. Si yaadaa mi. Sa'a meeqa saatu? Sa'a nama 2. Simbiroo. Akkasuma araf nu gaa bakka. Kai qara nyaadhu. Dubbii. Ha? Bareedaa. Wayye. Kukkudii kanaa ture guys. Garaa si nyaadhu fatiyee. Arfaat Toofiq. Wayya. Wallageenna. Dalagaan akkam? Bareeddu fatii waan tokko sin ajaa'u. Fatii yoo lubbiyee nama mararte yoo lubbiyee tiyya nyaadhu yoo naan jette warabba. Amma kai qaaraa nyaadhu kaa gadhiisi. Walaa kabajnu. Kai. Kai lafa kanu qaaraa kamaaliiti miti kun. Ila kun maal? Maal si fakkata? Meesis. Naantee qaaraa dha wanni kun. Ija hin qabdu. Ila kareefu kana barsiisaa piraanki si godhu. Bakka. Bakka ashi firaanki nan gootu yalla. Yalla bismillahir rahmanir rahim. Bil afiya. Fati wanti kasi gaafadhee garuu ati garuu wallaahi garaa naa laaftasiisee marree natti jabata. Annoo kaleessaatillee anillee akkasuma see bar lubbiyee rakkoon qabu. Rakkoon qabu bar. Ani gaa'uun qaariyaa dhise akka titeessee sirra qobatuun fedhu bar akka kiyyaa silaa naa ta'e. Ee kalee anillee bar akkas hin fedhu bar sanumaaf. Sida kakalee dagaddu kalbuu waan tareef. Kan kalee kan dagatu seenaa hin qabu jedhan. Oromoon akkas jetti beektaa? Seenaa gasa namaatti dhufe lubbuu ani lubbuyyee keetii. Seenamatu akkas jedha. Oromoo tanatu waa mammaaka waa malee waa mammaaktu bara. Lubbuyyee Kan kalee gaafa dagatte ati faayidaa hin qabdu. Kanaafuu kan kalee namni yaadatu bakka yaade gahaa jechuudha. Kanaafuu kan kalee hin dagatamu. Yaani hin jira lubbuu bakka haa ta'u haa namni hantuuta baaree. Namni waan dabarse yaadatu waan kamuu itti gaha. Waan dabarse kan yaadanne faayidaa hin qabu. Hantuuta baaree irra deemu Walaa baaree. qabeen. Walaa qabeen. Taratii wayiitu asitti walitti haasofnu hin jiru. Qaaraa nyaadhu. Yalla. Yaa? Ijaa sana ilaalime. Eh? Ijaa sana ilaalime. Sila hin gabbattee isa dhiyeenya kan moonii uqqatte. Natti tola egaa samuun. Wallaahi guys, maal yaadu jirtanii uqqatte? Kai. Adabimi amma. Kai adabami. Xaabiyaan qalaqqaliin lubbiyyee walaa qabinu. Magantaa dhaabbadha bakka. Magantaa. Hirribaa kaasu. Ha? Magantaa wasitti fidinarraan dhaabbattu. Magantaaf maali dhiisii qaaraa nyaadhu jedhe. Walaa qabinu. Serious akka kalee ati serious taate serious.